Siinan Entertainment itti dhiyaadhaa. Anaaf ana. Anuun koo danuudha miira miiraaf hedduu gaafa wal guurratan yaadaan anaan hedduu. Anuun koo abbaan aangoo ana isa dadhabaa kophummaatti argannaan warraaqsatu jalqaba. Moggaatti waggeessu gaara fiixee yaa'u anaaf ana cinaa anaan tokko hin darbu. Hallayyaaf dirreetti geelloo waliin sirbu cunqoo ofittummaa ofii ofiin sarbu. Anaaf ana taanee addunyaa xiinxalla anoon koo isa tokkoon mormii immoo eegalla. Morkii anaaf anaa jeequmsa dhokataa iyyi koo inni hamaan na qofatti mul'ata. Eeyyama koo malee hidhiin wal dhiittata qaamni qaama ganee gungummii dubbata. Jila gaddaan uuma cidha gumaan seena yaadaan godaaneetan imimmaan aseena. Gaddaaf gammachuuttan inni afaa finiina anumaan ana dhabeen urursaa waama. Ana isa wallaalaa adii beekaa godhu ofiif of qeeqanii dhiiga kiyya hodhu. Anarraa fagaatu namarraa godaanu yaadaaf minaabaan uumanii anaan na wal'aanu. Yoos jaalalleen koo faara badda deebitee na jaallatti. Addunyaan na miliqxe ofii isheen na hammatti. Dukkanni na marse ifa uuma cimee dallansuun silaa immoo miixatee kolfa uume. Anatu mootii ta'a hunda harka galchee takka immoo tureetu anoon koo fonqolchee. Hasaaseen boo'a dhoksee gaddatu na weerara jaalalleen ijaara na ganee geerara. Ilaa anaaf isa anaa yaadaan naan imalu miciree namoomaa cittee anaaf falu ofiin naa falfalu isaan kan naaf malu. Siinaa Entertainment subscribe gochuu akka hin daganne. Galatoomaa.